Hundanee biyya kee yaa biyya jaalalaa magariituu dachii tacaafa qonjalaa nama onnee qabutu si keessa gala. Taa'umsi dachii kee qilee miti raasaa jaalaluma keettu onnee koo rarraasaa wayita si yaadadhu imimmaan harcaasaa giddiin of sossobee gaddarraa if baasa. Qarreerra dhaabbadhee suuraa kee si kaasa kaarrittii gad bu'e as laale kolocaa tulluu lamaan jidduu bineensatu yuusa nama si tuffatu balaa itti buusa. Achumaan gad laale gara birbiroota hundanee too qaali yaa lafa goototaa hunda si jaallata akkamuma goota ka si tuffatullee misaaluma ootaa achumatti dhiiftee kaatee biraa loota. Hunda si jaallata meexxii fi safaraa hunduu si faarfata ka'ee tara taraa ka si tuffatullee hallayyatti tara. Gandummaan jedhinaa hundaneen jaannataa habashaa qofaami faranjii daawwataa namni qalbii qabu keessatti of laallata. Hundan irraa ka'ee deeme gara meexxii maagada irra deemaa adullee waan jiru warri biyya sanii miskiina yaa tiruu jiraatan meexxii yaa bareedduu jiruu hundinuu naqqaa wallaalan hin jiru. Tartiibumaan deeme gad seenuuf magaalaa taarika nat ta'e ijaan waa lallaalaa waytuma gad seenu xarafa magaalaa mukarratti erge maangodhan diddiimaa harka koo ol kaase kutachuuf mukarraa achiin natti iyye kaameeraan manarraa harka gad deebisee imale kararra hagamuu hin turre gad seene magaalaa taarika nat ta'e ijaan waa lallaalaa iyyaalli na argee dhufe halaalarraa eessa deemuu feeta korii nas si geessaa fira wahii qabda akkami as keessaa Yoo kiyyaa dhuguma kun mucaan miskiina shaanxaa koo fudhadhee ol seene gabbiina ari'aa naan oofe daddafee makiina kararra naan maqeen na fidate qarree narra naqe dhiitoo akka fakkii harree dafii dafii baasi maaltu jira kiisa kaballaa fi dhiitoo sitti gadi dhiisa. Kiisaa homaan qabu jedhee yaa goota koo lubbuu nan baasinii fudhadhu koota koo ati naa jiraadhu magaalaa qooda koo. Akkasitti dhabe leeyzarii koota koo kootii kiyya dhabee as imale biraa of duratti erge foolisii yaa fira fiiga itti dhaqeen hattutu as jira. Na wajji ol ka'ee harka faffacaasaa eessa jira jedhe dhukkee itti kaasa. Meexxiin magaalaa dhaqoosaa goota gurbaa hin agarre ati magaala durbaa magaala qofaami diimatu baay'ata qalbiin koo jarjaree jaratti hiixata. Dhiifama naaf godhaan safuun cabsine jaalaluma meexxii akkanaan ibsine. Dhiifama naa godhaa asitti gabaabsa ka iqaamaa hin qabne meexxii irraa agabsaa magaalarraa qabaa jalarra dabarsa. Kun paartii tokkoffaa maal jettu yaa biyya hunduma jaalladha ani naannoo kiyya. Awoo warri achii sun laal wayita karaa deemu akkana deema dhugaa rabbii laal. Keessattuu aspaaltiin karaa kolocaa bu'u tokko wallaahi odoo onnee qabaachuu baate warri achii sun ima yaabbanne akkam karaa saniin makiina akkana deema karaan isaanii laa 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 akkana deema. Ani odoo onnee qabaachuu baadhe hin yaabbadhu akkam karaa sanirra makiina nagaan jiraadha.